Laal namni durummaa barbaadu. Keessaa biyya arabaa tana. Namni durummaan fadha jiru qeeraa jaamu maal jaam bakka horiitti qalanii irraa gurguran san achi dhaqanii dhiiga laakkachanii dhufuudha malee. Qilleensa irratti ol ba'e durummaan ni jirti gaafa jii gaafa dhumee maraa taajaanis yeroo san ati fayyaan qabdu. Ana mulu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota kiyya hundi keessan baganaaf jiraattan isiniif jecha. Egaa har'aan tana mana duniyaa tuubiin jira. Ilillii tuubdu dhufuu deema naan jetteetiin piraankii ajaa'ibaa yaada ammaan tana naa dhufee irratti dalaguuf deema. Egaa waan hin taaneen isii irratti dalaguuf deema. Akka maletti aarsuu deema. Piraankiin tun tamaali jechuun keessan hin oolu. Na hordofaa gama piraankiitiin deemaa. Kaameeraa awwaaladheetii baay baay nagaan naaf jiraadhaa gama piraankichaa. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya amma kaameeraan awwaalachu jira. Egaa isiin dhufa jirti na faana turaa afeerraa tiyya. Yaa Rabbi naa milkeessi kaa piraankii tiyya. Har'a bombii irra buusuun qaba yaada isii aarsuun irra dalaguuf deema. Na faana turaan isiniin jaa daawwattoota kiyya naaf jiraadhaa amma dhufa geessee jirti. Rabbi haa fidu gaa akka jaana dhufa geessee jirti. Isiidhaa dhiiroo. Eenyu? Dhuftee jirti. Dhuftee jirti. Eenyu? Salaam alaikum. Hin dhuftee? Seen. Akkam? Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Maama kattoon gidduu fayyisa. Dadhabee mana hirkadhaasu. Natti hirkattu makattee hirkattaa. Natti hirkattee maaltu fide? Makka turtu. Hin turre booda beekan hin fenne. Ni turte kaa. Hin turre. Dawala dhiisinaa hojjaasa. Basitti haasoo jira maali? An kanuma dur hojjaasoo turtisanii. Ayeessa deebisii jeenis. Duuba mana hojjaasa kan maal taate? Haye. Maal eessa turte? Araaraan si'ame? As beetiin bakka bakka dhaqee dhufe. Eessa deemte bakka takka? Na gaafattee hin deemtu? Dirqama bakka dhaqu si gaafachuu qaba? Na gaafachuu qabdee? Leesh? Amma maal keeti dura? Maal waliin jedhu? Waan bultaan nu beektaa bireetu. Akkam? Maal keeti jettee mi? Ee. Waan bultaan nu beektaa tuyi. Bakka na guggaa hunda dachaa bakka kanatti na qajeelchu dabaluu. Ee haalaan naaf ati ammumarraa hin si barsiifachuu qabu. Ammumarraa dhalaan abrii jaarsaa jala bulti. Maaliif ammumaan tanarraayin waa cufa si tasgabbeessaa si barsiisaa dhufuu qaba. Maaliif bakka sanis irra gahuuf deemnaami. Sanis jecha nagaa. Eh? Aha, giseen booda jaarteen deettee fa'a. Eessaan dhaqaa achiin dhaqaa jeessa gaafachuun qaba malee bakka hunda namatti malee tokko dhaquun malee. Jaartii tiyya ta'uuf maaltu duuba si aansa? Laa wanni Murteeffanneemi. saniifuu hammaan tana wanni akkasii hin jiru. Amma sitti himee bakka hunda dhaqu akka bakka kanaatiin dhaqa jechaa jeessa sitti hima. Eegalaan amma bismillaahi mikaa rasuulaa nu gidduutti hafe malee waa hunda fixannee jirra. Ammoo wanni ati amma baruu qabdu ammarraa kaastee heerumte jechuun manaa sanii beektaa dura heerumte fuudhee Ni barraaree barbaannus jechaa na. Heerumte jechuun heera jaarsaa jala buluu jechuudha. Ayyee. Fuudhee jechuun ammoo mansuulinnaa isii sana. San ta'uu ni beekaa. Kanaafuu Dhiisa amma hadiisa naa gara isin jenna. amma bilbila dhiisa kabar hadiisaa fi quraanaa sammaan tana irraan si barsiisuu qaba. Hadiisa addaan naa jirta. Maali isiin tana hadiisni? Laaha. Amma jirutu jiru waan akkasii haasaan miti miidhisi. An amma oguu yeroon kopha sirkadhe kana oguu kanas kopha hojii haasoo naan yoon oguu kana si hojii haasoo yoon si hojii haasoo. Taasus kaama isaan gisumatti geenye kana jennee oguu sana malee ammaan kana. Garuu osuma jennu wayii jira. Maaltu jira? Naaf ati haasawaa dheeraa hojii haasoo jirra. Hayyee. Rakkoo jira. Rakkoo jira. Tamaale. Rakkoo jira. Garuu rakkoo tana sitti himuu natti ulfaate akkami. Maal rakkoon jira? Maal? Natti hin aarin jechuu kiyya. Sii tana bakka guddaa fi si kaayyadhe. Sii tana hedduun si jaaladhe. Garuu maal jee akkaan si himuu hin beektu. Hayyee akkuma nama namaa fi nama taane kam taane. Ati dubraa miira? Anka. Na duroo dhiira garte? Hin gar. Dhiiroo maal jee maal si yaanni ati nama bareedaa kana ka deemu deemicha guutuu. Hin ilaalalin dubbii jiraan deddeebiin waan jechuu fedhe tanaa fi tanaa maal egaa. Dhaabbata guutuu. Dhagaye. Ammoo waa xiqqoo takkaatu agartee si na jibbisiisa kan si jibbu na godhu. Maal jiru jirta na jibbinaa na jibbitee maal kalaas kaa maal na jibbituu isaati. Anaa miti. Maali dhugaan? Anaa miti. Nama si wajjin ciisee dubrummaan qabduu jee naa hime. Eessaa yoo? Mucaan wajjin diraama dalaydan san. Kan akkam? Ni beektaatu. Isii tana akkana akkana ani isii tana naa taatee jirtii niin fuudha jennaani. Angaa nama hundaa yoo ta'e namni naa ta'uu qaba namni nama hundaa yoo ta'e ta'an. Amma ati. Naa nama hundaa ta'u namni san naa ta'uu qaba. Ati dubrummaa tee bakka biraa kannitee silaa. Laal yoo sin fadhuu jettee sin fadhuu jiintee baastu majii malee. Akka maarree taatee nama akkasitti dubrummaa silaa fuudhe dubrummaa sana qabdu maarree jettee maa Ati jedhaa. gabaabdutti mucaan sana kinaan jetti wallaahi fuudhuuf hin deema akkana akkana. Kan inni rafitti kanas mucaa sana Irra irratti fidi. fudhituma. Laal arrabuu Awwal- itti jaartan ta'e jirtu tamaam. Awwal hin beeknu bar naaf inni. Feeta wal beekaa feetan dhiisi nama akkasiin jee waan bakka irra dubbii sana raafite naa fide waan Akka biraas akka tasaa wal garreetuma naaf inni. Akka tasaa wal gartanii akka naa feete wal beeknu namni isa mucaa sana isa beekee dubrummaa irraa fudhadhe namni maraa tana yoo namarraa akka fudhatu ta'ee dubrummaa namarraa fudhadhe jedhe maxxanee. Irraan fudhadhee hin jenneera. Irraa hin dhabeehu jee bar. Haa. Ati dubri siin jettee minaan jee irraa hin Awwayin dhabeehu. waan badee kan barbaadee irraa dhabu. Dubrummaa wayii waan badee. Ati amma silaa ni qabdaa dur. Haya inni haa jiru. Qabaadhu duba si mirkanaati. Inni haa jiru ni qabdaa mee. Qabaadhu si mirkanaa akkamitti goota dubrummaa jenaa qabata fadhu qabaadhee fadhu dhiisee. Silaa Narra jiru. hoggan si fuudhe silaa sirraa ni harkadha. Feetu harkattee feetu dhiifte oggusa illee dubra jeesi seernaa illee dubra jettetuma goggusuma san laalatta malee ammaan Dubra jeetu nan qofa cabsee bula jechuudha. Ee waa akka feete taate. Ee gina heerumte. Ati amma silaa dubrummaan isa jirtu barbaadda. Eessi jirti barbaadda. Akkam Dubrummaa jirtu haa dubrummaan isa jirti barbaadda. Namni dhufu biyyaani. Biyyaan dhufuun dubrummaa. Eessaa jirti asitti hin daladhina seete. Hayi. Nama si dhalate qofaan qaba. Ee. Way ajaa'iba. Dhugammoo. Ee waa dubrummaa itti eessa barbaadu deemta dubrummaa itti seettee yaadda. Biyyuma kan ta'e dhufte. Qilleensa irratti ol ba'e dubrummaan ni jirti gaafa jii gaafa dhumee maraa taayaanis yeroo san ati fayyaan qabdu. Aan amma dhugaa sitti dubbannaa numa himte malee duraan niin qabanaan jennee dubbatti. Ati qabaadhuu qabaachuu baadhuu maal sitti dubrummaan iyya kanarraa fudhate san ragaa yoo qabaatte fiddeetuma waan sirraa fudhatte jechuudha. Yoo tirarraa fudhattees akkanatti guyyaa kana guyyaa kana sirraa fudhadhe jii dhuydeen haasayin garuu if bayyanadhu laal. Lakkee aan hin dhuyine. Ammoo Mucaan nama si wajjiin ciisee waan ati taate si arge. Naguma akkasi bareeddu malee dubraa miti ni kijibdi. Waan hin taane Ani akkasi inni akkasi atis kottu si ilaalaa fi deemta mootummaa wanni kophaa akkasii na yaammatte maal? Ililli akkamitti akkamiin nama biraati wajjin ciiftee anaan dubra naan jettanii. Akkamitti dubra sin jedhan ati naafatti agarte? Ati duruma qabdaa silaa. Ati siin na arge. Mucaan si arge. Auzubillah. Lamaa si- Akkamiin na arguu danda'a mucaa isaa natti argitte? Lakkii. Natti argiteeti laalii jettee immoo akkamiin na arguu dhabu? Akkuma tasaatti micoo san fuudhuuf hin deemaa. Akka tasaa namni Jennaan. hundi kana nama laalee deemu waa'ee nuti haraama isaati. Hay duuba akkanuma jaa lafaa kee. Ati kabajaan qabdu wallahi kabajaa isin irraan fuudhin baalageedha dachaas wallahi. Ati nama akkanaatii miti wallahi dachaas us baalageedha. Lakki. Us waan akkanaati kasina yaammattee us. Lilli. Us. Akkasii lakki. Arra booda laal maqaa kiyyan haasinaaf si. Lilli lilli lilli. Us deemachi. Kottu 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 kalaas. Maal? Sirra harkadheetiin jira. Maal harkattu? Sirra harkadheetiin jira laal piraankii laa. Us billah. Agarteemi? Deemoo biraan karaa maaltu deema? Akkatti sirratti illee agarteemi? Hoggaa osoo dubra ta'uu baattee unaaf taata sanyii. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya Ilillii akka malee hin jeeni. Anillee narra laalin haa yaaboo. Biraan kumaan irratti dalaga jeetiin jechee dalaga kana jeeni. Saniifuu waan namaan hin je'amne eeb qaaniidha. Onfi na godhu. Godhu see ofii maali ofii maali si Aboo godha. ati osoo 10 dhalte unaaf taataa bara. Wayi kijiba irra keessatti nuuf si godha. Laa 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 onfi na godhu onfi inta rabbiitii miti. Biraan kanallee gadi lakkisin dhaamsi gadi. Ililliyyee. Hin gadi lakkisin biraan kana dhaamsi gadi. Abibtii qaalii. Deem. Abibtii qaalii. Walii bakka hedduu wajjin tarkaanfanne hin jenneessa. Akkana nama gootee moo? Akka laal ammuma irraa si bira namni akkanuma wal godhaati YouTube guddisataa. Kanaafuu afaan hin qabatin. Ati dubra caaltaa bar. Duruma bira kutteeti. Fadhu dubra taatee fadhu duratti caalu baadhus waan kanaa nama dalaguun eebbidha. Waan kana booda irratti illee dalagin dhiifama siin godhe wallaahi. Akkuma duraan waliin jirru gartee natti naariin dhiifama naa godhu. Laatu namaa. Habibtii qaalii. Hayyee dhiifama si godhee jira. Daawwattootaan. Dhiifama godheef daawwattoota. Gararraa jee hin jaan. Jee hamma kanaa achi kan fedhe. Hordoftootaa fi daawwattoota eenyutu dachii jechi. Dachiitu. Dachii malee miti kuni dachii waa hunda baddettee deemti waa hunda bakka iddoo isaa. Sabtiraa laakki share godhaa fi milkaa'ee jira kuma kana na aarsee kawai daleenya jennee dhufnee dubrummaa qabdu nanti. Dubrummaa jara inni walmarra maal dalagaa dubrummaan ammaan tana ni jirtu. Waan dubrummaa laal namni dubrummaa barbaadu. Keessaa biyya arabaa tana. Namni dubrummaan fadha jiru qeeraa jaamu maal jaan bakka horiitti qalanii irraa gurguran san achi dhaqanii tuma dhiiga laakkatanii dhufuudha malee. Dubrummaan ammaan tana illee jirtu dhabamtee jirti. Akkasiin inni dubrummaan qabdu naan jee balaan buuse. Beekaatti sirra kaayee waan kana hundaa'uufi Dubrummaan dhiifama naaf godhii. Si godheetiin jira subscribe akka share godhuu hin dagatinaa. Egaa daawwattootaaf hordoftoota kiyyaa egaa dhiifama nu godhaan jaa isinumaa'uu dhiifamaan isin gaafadhaa waan maleedha. Galatoomaa horaa bulaa subscribe like share godhaa nu guddisaa wal malee maal qabnaan isiniin jaa. Bye bye.